Wow, congratulations Meetishaa. Today I am happy, guys. Okay. Baay'ee tokko natti toleera. Waaqayyo galannaa ga'u. YouTubeii koo waggaa tokkoof itti dadhabaan ture, Waaqayyo na gargaaree money naa ta'eera. Biyya lafaarratti waan tokko abdii kutuun hin barbaachisu. Amma guyyaa isaa amma Waaqayyo jedhutti malee, Waaqayyo waan hundumaatti guyyaa qaba. Innaa aniin kee nagaa kun dagannee, nagaa firaarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftoota Meetiitu, akkam jirtu? Fayyaa keessanii guys? Welcome to back Meetii Tube. Innaa Meetii irratti na beektu hundi keessanuu, anis Meetii irratti isinin baree, isinis immoo YouTubeii Meetii irratti na beektu. ከዛ amma immoo kan irratti hojjechaa jiru Fiqaaduu, koomediyaan Fiqaaduudha. Koomediyaan Fiqaaduu akka tasaa ta'een bane malee ani koomediyaan Fiqaaduu irratti hojjechuuf miti dura. Anan qabu YouTubeiin kun sirriin Meetii Tubeiidha. Meetii Tubeiin gizee afur na adabe. Gizee afuritti na ergee, gizee sadiitti ergeen arfaffaa irratti na dabarsee, galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waan tokko irratti abdii kutuun hin barbaachisu. Dhugaa, waan hundumaaf Waaqayyo guyyaa qaba. Kan godhus isa jechuun karoora Waaqayyoo keessa galuun hin barbaachisu. Innaa akka tasaa ta'ee ani kan hin bare YouTubeii ittiin mudannoo ajaa'ibaa itti qabu, YouTubeii ittiin baay'ee tokko dadhabe, YouTubeii dhugaa rabbi nama lolaa ture, YouTubeii ittiin hiriyoota gaarii bare, YouTubeii ittiin akkam jedhee isinitti hin marii, baay'ee tokko mudannoo hamma nan jedhamne kan hin qabu, namallee kan na barsiise Meetii Tubeiidha. Innaa Waaqayyoon galannaa ga'u, har'a Meetii Tubeiin na deebise. Innaa kanaafiyyuu hundi keessaniyyuu YouTubeiin yoo isin adabe abdiin kutiinaa, jabaadhaa, irratti hojjedhaa. Hamma danda'ametti bilbila viidiyoo keessan qulqullina irratti hojjedhaa. Han keessan taanaa, haqa keessan taanaa, YouTubeiin isinii deebisa. Amma xinnoo AdSenseii didaa jira malee, innis immoo locationii fakkeenyaa yeroo buunnu biyya Itoophiyaa jennee buunna. Lakkoofsa biyya Arabaa keessa jirruun immoo verify goona. Amma lakkoofsa ittiin verify goonu sana dogoggorri kan jiru. Locationiin sunii fi biyya nuti keessa teenye hojjennuu fi lakkoofsa ittiin verify goonutu garaa gara. Kanaaf AdSenseii nu dida malee waa biraa miti. Innaa obboloota koo, yoo YouTubeiin sin adabe, lama sin adabu, sadii sin adabu, it's okay. Dhugaa rabbitti ni dhiphatina. Hamma danda'ametti nama wajjin walii galaatii viidiyoo qulqulluu irratti hojjetadha. Sa'aatii keessan guuttadha. Viidiyoon akkam baay'anne minaamin jedhamee inni karoorfame waan akkasii hin jiru. Viidiyoon 500 isaa, viidiyoon 200 isaa ta'u, viidiyoon 1100 isaa ta'u, viidiyoon waan baay'ateefis waan xinnaateefis, isa baay'ate isa xinnaates wal bira ilaala. Mucaan hiriyyaan koo tokko jirti. Bakka biraatti isheen beeka. Ani viidiyoon ishee 500. Akkam gooteetu isin jette, qaxxitaa liveii galti. Qaxxitaa liveiin viidiyoo baay'isa malee sa'aatiin hin herregu. Kanaaf isheen immoo yeroo yerootti qaxxitaa liveii galti. Qaxxitaa liveii galtee viidiyoon ishee gara 500 gale. ከዛ tti argitee AdSenseii ishee dide malee, AdSenseii ishee turse malee torban tokkotti deebiseefi. Innaa kanaaf isinii jechuun jaalladha. Anis baay'ee tokko itti dadhabee, ana bichaa miti, hiriyoonni koo dhugaa rabbii itti dadhabanii, Caaltuun, Boonii, asumarraan baay'ee guddaa isaanii galateeffadha. Booniin Fiqaaduu irratti baay'ee tokko na faana dadhabde. Ji'a 2 keessatti guuttadhe, Meetiin adamnaan Fiqaaduu ji'a 2 keessatti hin guuttadhe. Subscribeiin isaas akkuma qaldii dhufe. Subscribeiin isaa ji'a tokko hin itti fu'anne, yeroos Araboonni nama jala deemu, accountiin activeii taanaan takkuma subscribeiin 2000 naa galee. Innaa achi Booniin immoo anumaaf jette garee keessa ji'a 2 gaaf tokkotu narraan fudhate, ji'a 2 ala xooluu na gargaarte, naa guutte. Waaqayyo ishee haa eebbisu, galatoomii siin jechuun jaalladha, Boonii koo kabajamtuu koo. ሲቀጥል Caaliin koo immoo. Caaltuu Caaliin immoo isa kanarratti baay'ee tokko natti dadhabde. Ani mana jijjiiraan ture yeroo duraanii, manni yeroon jijjiiru live irratti naa galti, garee sa'aatii ishee naa dabarsiti. Innaa kanaaf hiriyoota gaggaarii lama Waaqayyo isaan haa kabaju jechuun jaalladha. Na gargaaranii, Waaqayyo immoo dadhabbii isaanii lafatti hin balleessine, na gargaaree money ta'eera isiniin jechuun jaalladha, obboloota koo. Innaa YouTubeiin kun dhugaa Rabbi, ani YouTube isaa kiyyuu osoo hin taane, faayidaa kiyyuu osoo hin taane, bakka nama na barsiiseera, nama gaarii, nama yaraa na barsiiseera, hiriyoota gaarii na barsiise. Dhugaa Waaqaa gisuu asirratti hin baree, yeroo mul'ata abbee asirratti hin baree. Innaa hiriyoota gaggaarii naa kenneera. Kanaaf baay'ee isaaniin jaalladha. Baay'ee isinin kabaja, obboloota koo. Nama baay'ee maqaa keessan hin dhoofne dhiifama. Innaa akkatti liveiillee garii sa'aatiillee sirreeffadhullee, akkatti gareetti illee na dabalte illee, booniin koo asumarraa Waaqayyo isaa kabaju, kabajame. Innaa waa'ee garichaallee mudannoo meeqan qabaa, dhugaa Waaqa jiraata. Innaa kanaaf iyyuu isiniin jechuun jaalladha, obboloota koo, abdiin kutiinaa. YouTubeiin nu adabee hin hojjedhu jettanii abdiin kutiinaa. Anammayyuu bakka kun na adabennaan, gizee sadiitti ergee na adabennaan, bakka abdii kutadhee dhiisee. Subscribeiin isaa 10,000 fudhatee bakka qilee galee jee dhiiseen tureen. Kazaa waan tokkorra yoo barbaadan namaan argamu yoo dhiisan malee. Kanaaf iyyuu Waaqayyo immoo na gargaaree, amma immoo anoo iyyata sin barreessine, maal isin goonetti ergeennaan, zuro zuro AdSense isaa faqaaduu godhe እና AdSense isaa fiqaaduu wajjin walitti ni'e. Inna kana isiniin jechuun jaalladha. Akkasitti nan darbee nan dhufee isiniin jechuun jaalladha, obboloota koo. Waan Waaqayyo jedhe hundumtuu ni ta'a, yeroo isaa eeggata malee. Kanaafiyyuu baay'een gammadee, warri na jaallattan hundi keessaniyyuu, warri na gargaartan hundi keessaniyyuu, Waaqayyo isinaa kabaju, kabajamaa, ulfaadhaa. Waaqayyo isinaa gargaaru. Boonii koo, Caalii koo, haadha jaafitti, Hayaat na gargaarte. I don't know. Akka isheen na rabsa malee. Innaa kana isiniin jechuun jaalladha. Obboloota koo kabajamaa, Waaqayyo isinaa kabaju. Garuu dhugaa Waaqaati. Isa kana dhiisetaniin sada hambiraan jammare tureen. Achi yeroo immoo jecha, obboloota koo, maal isintti fakkaate? Ani namni jechuudha yoo miidhame malee waan tokko hin baru. Anam maalan hubadhe isinitti fakkaate? Yeroo YouTube lama sadii banattanii, email miti amma mushkilli, Gmail. Ani akkamittiin hubadhe isinitti fakkaate? Barreen gaddaa yoona kana yeroo mul'ataa gizuu waan duraan qabduu fi yeroo mul'ataa irratti yeroo money taatu AdSenseiin na didee jette. Step twon na dabarsuu dideette. Yeroo inni ishee dabarsuu didu sanaa ani bilbila laman qaba. Gmail isa meetii irratti bane dhiiseen fiqaaduu Gmail hambiraa irratti hin bane. Yeroo hin banu AdSenseiin tokko ta'e ammas dhufee jechuudha. Sababiin isaas immoo nuti bilbila lama qabaannee Gmail garaagaraa banne osoo hin taane, amma email inda Gmail osoo hin taane, kan nu rakkisu waan isin hubachuu qabdani lakkoofsa ittiin verify gootani. Lakkoofsa ittiin verify goone suni dhaqeetu achitti save ta'a. Kanaaf dirqama yeroo verify, yeroo ittiin verify goonu, yeroo studio banannu dirqama lakkoofsi garagara ta'uu qaba malee Gmail keenyatu garagara ta'uu qaba miti. An dura akkasitti hubadheetaniin hin jijjiiree ture jechuudha. Garuu inni miti yaadicha. Innaa kanaaf isa kana sirreeffadhaa. Yoo biraa banachuu barbaaddan, yoo AdSense isaa tokkoon go'uu walitti inni hojjetta. Fakkeenya amma inni kun AdSenseiin isaa wal fakkaata. Walitti amaa yoo ta'e, YouTubeiin tokko sin adabennaan lamaan isaa wal fudhatee qilee galaa jechuudha. Kana immoo hir'isuuf immoo maal gorsinitti fakkaate? Kana immoo hir'isuuf immoo dirqama AdSense garagaraa gochuuf immoo lakkoofsa ittiin verify gootan garagara gochuu qabdu. Innaa baay'eetti immoo inni guddaan immoo iddoo guddaa kan qabu immoo AdSenseiidha. Mukinaatu Googleiin, YouTubeiin Googleiif kaffala, Googleiin immoo AdSenseiif kaffala. Innaa kaampaaniin isaa garagaradha. Achuma keessatti iyyuu nuni YouTubeii irratti hojjennaa. YouTubeii reportii Googleiitti ergaa, Googleiin immoo, Google AdSenseiin immoo achi nuu kaffala jechuudha. Innaa kanaaf lakkoofsa ittiin verify gootan sirreeffachuu qabu. ሲቀጥል ደግሞ lakkoofsa locationii Itoophiyaa guuttanii lakkoofsa ittiin verify gootan inni kunis hin dida. Innaa verifyin immoo isa kam isinitti fakkaate? Isa AdSense verify otoo hin taane studio verify yeroo jalqaba YouTubeii banannee commentii barreessuuf yaani mirkaneessinu, YouTubeii okkee mirkaneessi yeroo verify goonu sana studio keessatti dirqama lakkoofsatti the sameii ta'uu qabu. Accountii tokkoof yookaan YouTubeii lamaaf wal fakkaataa ta'uu qabu. Innaa kan isiniin jechuun jaalladha. Isiniin jaalladha. Baay'een gammadee, warri naa gammaddanis anatti dallanullee jiraatu fakkaata. Innaa kana isiniin jechuun jaalladha, obboloota kolfaadha kabajamaa. Waaqayyo na gargaaree yoonaan na ga'eera. YouTubeiin kos moonyii naa ta'eera. Innaa baay'ee tokkoon gammadee, ulfaadhaa kabajamaa, isiniin jaalladha. Love you so much, guys.